ergamadha mata duree walaloo. Covid 19 dhukkuba yaaddessaa daran hammaataa dhibee sukkanneessaa maatiif ijoollee gargar facaasa. Nama wal beekuu waddaan fageessaa jireenya namaa nagaa dhabsiisaa maali dhibeen kun bakka argamasaa? Maali dhibeen kun madda argamasaa? Maaloo mee eenyu kan dhabee cubbuu? Dhibeen ammaa kun qorichaan qabu uummata addunyaa haame akka garbu? Raajiidhaan kun kennaa moo ergamaa laata? Silaas dubbachuun baay'ee ulfaata. Addunyaadhaaf hoo maaltu filmaata? Dhibeen ammaa kun daran hammaata. Kanaafuu kaa yaada furmaata. Yoo of eegganne nagaan jiraata. Yoo of eegganne nagaan jiraata. Koroonaa vaayirasi dhukkuba hamaa balaa hammaata dhibee isa cimaa hedduu gaaga'e jireenya namaa kun kennaa miti lakkii ergama. Koroonaa vaayirasi gamtaan ittisaa miidiyaalee adda addaa sirnaan caqasaa. Hamma argamutti maaloo dawaansa? Harka wal fuudhuuf tuttuqqaa dhiisaa yoo ta'uu baate baay'ee rakkisa. Lubbuu namaatiif hedduu yaaddessa. Kanaafuu maaloo mee of sirreessaa wal hubachiisaa hubannoo cimsaa kanaa qorichi yookaan dawaansa? Akkam nagumaa fayyaadhaa jechuun nageenya waaqaa waliif gumaachuun meetira sadii walirraa siquun fageenya walii sirnaan kabajuun kunuun qorichaa waliif hubachuun dhibee hamaarraa lubbuu oolfachuun. Lakki vaayirasii kanaan warri faalamtan sirna namatti darbaa yeroo qufaatan yoo xiffattan sirnaan qabadhaa afaanii funyaan. Sirnaan qabadhaa afaanii funyaan. Eeyyeen cimsaa hubadhaa saamnaan qorichaa qulqullina harkaa hojiirra oolchaa. Sirnaan of eegaa qalbiin hubachaa dhibee hamaarraa lubbuu of oolchaa. Eeyyeen dhibee hamaarraa lubbuu of oolchaa. Galatooma COVID-19 irraa of eegnu. Saanitaayizaraan haa fayyadamnu. Harka keenya yeroodha yerootti bishaaniif saamunaadhaan haa qulqulleessinu. Vaayirasii koronaa ni balaaleffanna. Eebila 26 bara 2012 ji'a 8ffaa.